Gaafa isin xaqxaq na asirra gabbaatanii wayittan በቃ ሁሉ ነገር ፍራሽ በመሬት ሲታ maaliif nama tokko namni tokko gaafa sitti ka'e rabbiin asii sii bana jechuu riskii bareedaadha itti fufaa jechuu barbaadeet ishee please please itti fufaa nun dhiisin abadan abadan nu dhiisuu hin qabdan. Dhugaa kiyyaa bara. Jireenya keessan keessa nama isin mormu jibbuu qabdan. Yoo namni isin hin mormine hin hojjettani bara. Yoo isin hin qeene hin hojjettan. Namni isin mormu jiraatu qaba jireenya keessatti. Yookiin nama du'e taatan jechuudha. Nama osuma jira lubbuun jiruu du'e tokko taatan. Namni nama jechuun bakka nama qeequ yoo qabaate saree si yoo qabaatte በጣም ጥሩ ነው። Thank you so much. Maakiyee, Nama jirtaati yaa rabbii kiyyaati na qarqaari. maakii, Naam. salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Lubbuutiyya baga gammaddee waliin bulaa waliin horaa ilmaan babbareedaa argadhaa. Ijaamtuu rabbiin isinirraa haa qabu. Isinirraa fakkeenya fudhanna akka namni wal jaalate wal argachuu danda'u ishee jajjabaadha. Ibsi bareedduu kiyya Namni galatoomuu. nama arrabsee fi waa namarraa hir'isu amshiroo maarra laalin nama beekaa hima arrabsanii silumallee. Laala rakkoon hin jiru. Ani arrabni anaaf haarawaa miti bara. Waa hedduun an jaanii amma booda jaanillee irra kaa'innan. An zanaa fataa Jaarsa jechaa jira abbaa jaarsa kiyya kiyya waliin. jechuun immoo maal jaarsa kiyya yoo jettu bariin bareeddaa isu jammar. Wallaahi Na baay'ee irraa koflee bara. bareeddaa. Ni na kofalchiise. Itti barta inshaallah. Naa akkasanii inshaallah jabaadhu baqqaa naa galatooma. Nama kofalchiisa ishee. Shukran habiibti. Firii ibsishaa jechaa jirtanii hin jiru ibsishaan dhiifamaa tukkee. Maakii qaalii congratulation bareedduu umrii dheeraa wajjin sinaa tursiisu. Shukran shukran habiibtii numa jirtaate akkam? Jira akkam ati guyyarraa osoo sin laalle na oolu akkam. Oh, thank you wallahi amma isin jalaa badee bar xiqqoomii. Na hin banne wallaahi. Siif hogguu jaarsa kee wallaahi irratti Biizii viidiyoo wajjin isin argu akka itti nama biizii ta'e. gammachiisu hedduu toora irraa bareeddan. Amiin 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 wallahi galatooma hundi keessanuu. Baga jiraatte jaamtuu sirraa haa qabu. Amiin amiin. Qoy isinin galchaa. An koomantii takka takkaan nu kofalchiisa warra balqaaba. Gaaffii nama gaafachuu hin qabne faa nama gaafattan gaa'is maal jechuu? George Ifaa shukran. Ibsishaan hin jira isin hin jee barqaa'is naga qabaa hin jira. Wallahi fayyee qaba. Seentanii dubbadhaa neetworkiin keessan hin jiru. Assalamu Akisha. Wa'alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. My sister, congratulations. Siif ibsishaallee walumaanuu baga gammaddan. Nullee baay'ee takka gammannee jirra. Shukran wallahi galatooma. Sadi lama ta'a ciisaa sadi ta'a kaa umurii dheeradhaa arrii filadhaa isiniin jenna. Amiin amiin amiin. Hanga dhumaatti isinitti haa Amiin tolu ijoollee keenya jarra hafa. amiin. Nageenya Galatoomi. keetiif baay'ee galatoomi sister. Ash. Thank you, mommy. Dooktar, salaamu alaikum. Salaamu alaikum warahmatullahi. Arkitanii afeerraa abbaan kiyya naaf godhe arkitanii dubartiin aadaa Arsii keessatti dubartiin bindilibsii hin uffattu, garuu ani uffadheen jira jechuudha. Akkasi. Naa asumaanuu hedduu hedduu galatoomii dooktara jechuun nama anaaf jabaadha. Nama ija kiyya kana argitan, ija gurraattii kana anaaf jechuu, ija gurraattii kana wallaahi laazim በጣም በጣም itti kabaja guddaa isiniif qabna. Isin jechuun nuuf nama guddaadha. Nama biraatiif ta'uu baasuu dandeessanii, garuu anaaf nama guddaadha. Nama hedduu kabajuuf jaaladhudha. Dhugaa Rabbii umrii kee Rabbi si haa dheeressu, yaada muraada kee Rabbi siif haa guutu, Rabbi biyya kanaa si baasee arguun barbaada. Naaf jiraadhu jechuun barbaada. Thank you. Atilleen haati manaa keetilleen hundi keessanuu galatuma. Salaamu alaikum Maayikii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mabruuk mabruuk, baga gammaddee, horaa bulaa, umrii dheeradhaa wajjin. Amiin amiin. Munaa, thank you. Inshallah. Umrii Rabbi isin haa dheeressu inshaallah, hamtuu isin irra haa qabu. Waan Amiin isin wallaahi jaalatanii galatuma. wajjin inshaallah. Rabbi wajji isin haa Hundi tursu. keessanuu galatuma. Amiin. Ishee munaa dubbistafis. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama lama taanee si dubbisaa irra munaaf amaaniyaadha. Hedduu gammannee. Wallahi hedduu haala malee Haala gammanne malee wallahi. Gammannee, baay'ee sii gammannee jirra. Mabruuk habiibti. Inshaallah gama umriin dheeratu Rabbi wajjin si haa kaa'u. Ija hamtuu Rabbi isin irraa haa qabu. Waan khayrii qabu Rabbi isin haa uffaqu. Kan wajjin gammaddu amma umriin kee jirutti akka wajjin gammaddu. Haasida Rabbi isin irraa qabu, haasida inshaallah. Wallahi gamanaa fi gamas atuu hin dhageessu inshaallah, nama jabaadha. Akkasuma innilleen nama dubbii namaa dhagahu miti, nama yeroo hunda waliin wallahi laaziim sammuma ifiitiin deemu Rabbi isin haa taasisu hunda keessanuu. Wallahi haala malee gammanne nuti guyya munaan innaa gammachuu Nan jetti. iyyaani soba dajee naati barrii bantee deebistee cuftu. Baay'ee Annan takka iyyee. gammanne wallahi, bakka akka bakka akkuma akka nuti heerumnetti baay'ee takka gammanne, bakka hedduu takka das nu jee nam meeqa guutuu, ijoollee hedduu meeqa guutuutu yoo ibsishaa fi maayikii wal fuudhan jee maal jee ture. Nuti bakka gizee san hundarra dabarree kana agarree haala malee takka das nu jeeti bakka gammannee jechuudha. Wallahi gammachuun tantee kan keenya qooda fudhannee jirraa nuti illee jenna. Galatuma. Dabalataan immoo dubartoonni biyya Arabaa jirtan akka makishaatti dhiira kaffashiisa damaana keessan. Wallahi nu boosite Qiimaa qashtii keessan teenya. Qiimaa keessan bara akkasiin dubartoota dhiira laffaasisanii biyyatti gashanii beeksisa biratti erganii Wallahi waan kabajaadhaan. Kabajaadhaan waan kaffalamu muluu kaffalee ilmi namaa tokko akkasitiin yoo heerume kabajaansa Das nama jaa wallahi. Dhiirumtillee bor nama kabaja. Isinii galee miti? Dhiirumtillee bor waaw akkanatti itti laffa'een hamma kana sababa ishiitti birrii hamma kana baaseen dadhabbina hammi kun narra gahee jedheetu si kabaja bor. Zim jedhee si fuudha yoo se'e, garuu zim jedhee mana madhiisa dhiirri. Innaa damaana keessan akkasitiin kaffashiisaa. Maayikiin toomatti baasanii hundee shagguxi. Shabakaan si qabaa jira. Akkasii maayikii keenya baay'ee takkasi jaalanna, baay'ee takkasi kabajna. Shabakaan isiituu qabee jira nu fakkaata. Galatoomaa hundi keessan, shukran. Wallahi namni nama jechuun gammachuu namaatti nama gammaduun waan guddaadha. Hedduu galatoomaa waan gammaddaniif. Neetwoorkiin kiyya ni jiraami? Ishee habiibti foolollee nuuf deebisi. Hayyee taate. Ishi. Hin dhaga'amu waan tokko, sagaleen kee nu bira haa ta'us bira. Xiqqoo Isin daataa biraa malee ana biraa miti.